Ammas yeroo lammaffaatiif hin deebi'ee dhufe, inshallah. Seenaa isin yaadachiisuuf, taarika dabaree jiru isin yaadachiisuuf irraas dhufe. Dura dammaqaa ta'uu qaba, namni hubachuu qaba. Assalaamu alaikum. Mee inshallah invite naa godhaa, nama share invite godhaa. Dubbiin dubbii fardii. Alhamdulillah, irraa guyyaan guyyaa boqonnaa kiyyaati. Sa'a boqonnaa hangaan danda'utti hawaasaaf hin dhaamsa dabarsuu barbaada, inshallah. Galatooma, anilleen baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin kabaja. Rabbi isin haa kabaju, Rabbi isin haa jaalatu. Mee dhiyaadhaa. Barana koflaan dhumuu deemna bar. Gizee waan nu kofalchiisu harkine ni kofallaa. Ammoo gizee hisaabaa baatee naamusa isii qabsiisna duba. Iznii Rabbiitiin, insha Allah. Iznii Rabbiitiin. هيا طيب، نين jalqaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Kabajamtoota obboleen Islaamaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sa'aa takka dura wajjin turre, ammas deebi'eetiin dhufee deebi'e. Yeroo hedduu dubaa wal jala live illee waraabuun barbaadu, ammoo gizee jabduun dhufte waa wal yaadachiisuun dirqama namarratti taha jechuufi. Bara 2000 ni yaadadha. Bara 2000 akka faranjii, akka lakkoofsa warra Awurooppaatitti, bara 2000 kutaa torbaan barachuu ture magaalaa Hararsan keessatti. Magaalaa Hararsan keessatti daa'imaan ture, kutaa torbaan barachuu ture. Bara 2000, waggaa arraa 19 jechuudha dura. Waggaa arraa 19 kana. Maaltu tahame ni beeytanii? Taabonni deemaa dhufee Harar, ijoolleen Harar ni beeytan. Ijoolleen Harar takka ijoolleen Harargee Bahaa magaalaa Harar waan isin taate sirritti beeytan duba. Namni gama Shawaa kana Harar daawwachuu dhaqees yoo arkitan hin beeku. Ijoolleen Harar, keessattuu ijoolleen Harargee Bahaa heddumminaan ni beeyna. Harar Araattanyaa, masjiida Araattanyaa jiru san ni beeytaniimi? Masjiida Araattanyaa jiru san ni beeytanii miti? Eeywaa. Yoo mee warri masjiida Araattanyaa jiru beeytan. Harar masjiida Araattanyaa jiru warri beeytan. Sagaleen hin dhagahamu. Mee Harar masjiida Araattanyaa jiru warri beeytan. Masjiida Harar Araattanyaa jiru. Ni beeytaniimi? طيب. Okay, yoon beene naa isin beeksisa insha, yoon beene waliin isin barsiisa, homaa rakkoon qabu inshallah. Ammoo warri beektan ni jirtan, kunoo ta'ee amma deebisa harkaatiin jira. Harkaatiin jira. طيب، Harar masjida Araattanyaa san, Harar masjida Araattanyaa san waggaa arraa amata 19 jechuudha. Amata 19 dura akkanumatti taaboonni gaa ni beeytan, mala jaraa ni beeytan duba. Taaboonni deemaa dhufeetitti gab jeebar. ከዚህ ጋር አልነቃነቅም አለ ታቦቱ akkas jedhan, taaboonni asii hin sossohu je'ee didee ja'anii. Maali? Lafa masjiinni irratti jaarame kana furadhu malee je'eeti taaboonni asii hin sossohuu je'eeti dide. Lafa masjiinni irratti jaarame kana furadhu malee, masjiinni kun diigamee charchiin achitti dhaabbatu malee, masjiinni kun lafarraa hiiqamee charchiin bakka sanitti jaaramu malee taaboonni asii hin sossohu je'ee didee ja'aniiti. Ilmaan Minilik baala adaraan achitti jeequmsa kaasantu. Achitti jeequmsa kaasan. Kabajaan deemaa ja'anii dinnaan gootonni itti ka'e bakka jiru. Awadaa irraa namni buqqee akkasitti itti dhaqe. Awadaa irraa namni buqqee akkasitti itti dhaqee balaan buutee makkalaakiyaan achi dhufee lubbuu ijoollee islaamaatii bakka sanitti wareegame du. Lubbuu ijoollee islaamaatii bakka sanitti namni ajjeeffamee wareegame. Seenaan osoo hin jiru waan dabare sitti himutti hin jiru. Waaniin sirriitti beeku. Magaalaa san keessatti barachaa turan. Bara 2000 kutaa 7 barachuu ture du. Bara 2000 kutaa 7 barachuu ture. Sigalee akkanumatti taaboonni achii hin sossohuu, achii hin deemuu, akkas je'ee akkana je'ee ja'anii gaa achii sossohuu didanii jechuudha duba. Mala takkaa duba gartee tooftaa zamana dur zamana Miniliksan ittiin lafa saamaa turani. Sa'anii wanni na ajabe, wanni ajaa'iba natti hee jiru qoy zamanni Miniliksanii fi zamanni kuni tokkoohi. Sanii irraanfatanii yeroon tuni qubee jenereeshiniin akka hoogganamtee deemtu ta'u. Yeroon tuni yeroo namni dammaqee namuutuu baratee namuutuu dura deemee namuu barreessee dubbisee duba gartee mirga isaa falmachuu danda'u ta'uu sajarri kun ni dagatanii. Hay moodilli namaa deemu kun gawwaadha qoy. By the way, asirra dhaabbadhee waan isin yaadachiisuu barbaadu seenaadha, qabadhaa wallaahi taariikha duba. Wanni isin yaadachiisuu barbaadu Harar አንደኛ መንገድ keessa, Harar አንደኛ መንገድ keessa charchii Madaaniyaalam jedhamutu jira. Charchii Madaaniyaalam jedhamutu jira. Haati tiyya rabbi siif rahmataa godhuu fi jannataa kennuu fi na teessistee naa gaafa ijoollee yaa ilma kiyyaa bar charchiin kun masjida ture jettee na himuu turte. Wallaahi charchiin kun masjida ture, bakki kun masjida ture jettee natti himuu turte. Gaafa Minilik dhufee dubagaa cabse, gaafa Calii Calanqoo dhufee cabsee gasseenee achirratti duba masjida san diiganii charchii ijaaran. Iddoon san masjida tahuu muuziyeemii Harar kan duba gartee hafteen seenaa hambaan seenaa islaamaa keessatti walitti qabamtu ija tiyya tanaaniin dhaqee arge duba. Bakki san masjida ta'u, masjidni san footoo masjida sanii ija tiyyaan bakki san akka masjida taate barreessanii akka seenaa qabanii taa'uun jiranii jechuudha. Kanaas gaa duba gartee akka seenaatitti akka barattuun sitti hima takka akka qabattu narraa fudhadhu battalumaanu. Wanni na ajjabee jiru wallahi wanni na ajjabe an bar waan biraati miti. Yaa akhi, this is 2019, bara 2019 keessa jirra bar. Ha? Bara 2019 zamana namni bas inni chaachaal wal haa dandeenyu, wal haa kabajnu, haa guddannu, haa barannu, haa tarkaanfannu, sigalee mokkam waan qabnu waliif qoonnee kabajaan wajjin haa jiraannu jee zamana sammuun baratte akkanatti yaadaa jirtu kana keessatti akka ama dhibbaa if booda shir ja'anii yaaduun anna ajabe. Tayyib, isaan akkasi haaya haa jennu, isaan akkasuma jiran haa jennu. Hay yaa akii, ama dhibbaa fi maal kana guutuu dhaloota meeqaa dabre, generation meeqaa dhufe moo san akkasuma jira? Akkuma dir taabootuu ከዚህ ያለን ነቃ jetti aboo taabootii je'ee dhaloota si fudhatu keessa jirtaati. Ha? Zamana kana keessatti ati yoo akkasii yaadde, zamana kana keessaati dhaloonni akkasuma taa'u jira namni kun. Na ajabe wallahi, na ajabe. Anarra wallahi khoflaaniin dhumuu, khoflaaniin duba gartee wallahi gaggabuu ka'e. Wallahi waan dubbattu gisee dhabdummoo kofalta akkam jettaree. Koyyee Fachee hunooti as Finfinnee cinaa kondominiyeemii san keessa achi taaboonni irra gabjee haalli naqan naqan maalak taa'utu. እና ታቦቱን ልነቃነቅም አለ። ታዲያስ መሬታችንን ትተን እንሂድ እንዴ? Maali gabrummaan akkanaa kun? Namni dammaquu qaba bar, namni sammuun dura deemuu qaba. Kanaaf duba gartee ne yaadachiiste, seenaa masjidaa san ne yaadachiisteetiin seenaa san isiniif qooduudhaa dhufe. Dur akkanatti masjida Rabbii saamuudhaaf dhufanii dhiirti itti kaatee afaan si walii caccabsitee ariite duba bakka sanii. Si galee akkam arrallee siistama saniin deemuun, arrallee siistama saniin sossoo'uun anna ajabe. Maali duba? Dhagayi, si haa galtu. Kaayyoon isaanii waa lama: islaamummaa dhabamsiisuu, oromummaa barbadeessuudha. Ati ammoo maal akka yaadaa jirtu siifin dhiisa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.